Boyfriendii kiyya durii natti fakkaata. Fagoo anis innis fagoo fagoo jira jechuudha. Abjuu sitti maalidha? Abjuu maal kun qisatti dhabu seexana. Seexana laata malee boyfriendii naaf hin jedhu. Seexana laala seexana. Bakka dhiisi dhiisee rabe. Kanaaf barbaadamu maal Maal barbaadamu? siyaasa? Taaree akkamitti boyfriendii naamni Akkoo argata abjuu ilaale naamni. ati qoy abjuu gisee ilaaltu natti. Nama ta'e. Abjuudha. Garuu ati akkamitti kana naan jettaa ta'a. Ani bee waan fayyadamu waan shaggar jedhe sitti mul'isa. Inaa sa'amu kun bakka abbaa manaa fi abbaa manaa kee kabaji. Hello, hello. Nama badee jechuudha argamee jira. Akkam jirtu mee hordoftoota Diidaa Tube, nagaa jirtu? Akkam jirtu mee? Dhugaa dubbachuudhaaf addaan babbannee jirra. Har'a garuu tasa argamee jira. Innaa Diidaa aarsuuf ta'a wayim immoo piraankii bareedaa isa isin fidee dhufuu fi hin beektan, piraankiin kiyya yeroo hundaa baay'ee bareedaadha wayim immoo akka isin barbaaddan nan beeka. Piraankii kiyya immoo isin irraa kaffali taalimnaan jettanii jirtanii garuu tureera. Diidaan darbee piraankii hin taane tokko irratti hojjetee ture, garuu ta'ullee amma inni ittiin beeku wayim immoo inni yeroo itti yaadneet piraankii mataa sammuu isa bakka lamatti dhawu tokko nan hojjedha jechuudha. Namoonni akkam jirtu mee, nagaa keessanii? Inni maali inni piraankii isinitti himu xiqqoo ishee isinitti himu, maaliif silkii haasaa irraa aalannaa yaa'u inni hojii waan ta'eef dafee dhufuu, yoo dhufe immoo yoo na laalee yaa'u gudiin ta'a, kanaafuu daddafee isinitti hima jechuudha. Maal inni jechuudha, yaa'u waa'ee boyfriendii durii warri dhiiraan jaalatanii miti, isuma itti kaasa deebi'ee jechuudha. Waan hin taane hin taane itti hima. Inni immoo maal jedhame waliin laallala waan hin nyaamu gara piraankii kiyyaatti. Ciao. Dhugaa dubbachuudhaaf dhufee deebi'ee deemeenaa baay'ee rifadheeyyuu jechuun ni jalaa lala jedhee innaa kana ilaalu jedhee na yaada. Amaaniyyoo xiqqoo irraa fadheera piraankii hojjechuun na xiqqoo cinqamee jira. Maaliif innis immoo piraankiidha jedhee hin yaadu har'a jechuudha. Sana yeroo baay'ee kun as ta'a. Akkanatti taa'ee garuu hin mul'atu. Haala kanatti fasan ta'a. Fittee? Sa'aatii meeqa ta'e? Sa'a 6? Naa mallatee jira ogaa. Maali? Ayi, sagantaa hordofu tokkotu jira. Amma fixxee bakka jechuun hojii kee fixxee yeroo baay'ee guyyaa guutuu silkii haasaa oolteenna yeroo anaa kennaan jirtu. Yeroo naa kennime amma yeroo xiqqoo ishee ana na wajjin haasa'e. Maal dubbii akkamii taasiftu immoo? Guyyaa guutuu silkiidha, achi booda kompiitara, achi booda silkiidha. Amma ani hojii kiyyas fixee jira. Jechuun waa'ee tokko sitti himuu barbaadeetan. Dhageedha. Qaladaan jiru beekaa. Maal? Laal. Ay, kofluun hin danda'amu, aaruunis hin danda'amu. Wanna tokko abjuudhaan ilaale. Beektaa, abjuudha yaa abjuu waan ta'eef abjuun abjuudha jedhee tan. Abjuu yeroo ammaa hin jiru qishatiidha. Qijatii miti bu'aa abjuudha. Abjuun jedhamu yeroo ammaa nu hunduu nama cubbamaadha waan ta'eef. Qijatiin waan ganama yoo hirriba kaate nuun jettu miti, yaaddu miti. Ani kana garuu yaadaa jira, beektaa. Sammuu kee keessa jira moo? Sammuu kiyya keessa jira, deddeebi'ee deddeebi'ee sammuu keessa natti dhufaa jira jechuudha. Aha, maal si godha ree? Ani maal ani Akkoo abjuun isaa? Abjuun maal laalte jette, abjuun maalidha jettee illee nan gaafattu ati. Tole. Maal? Na gaafadhu kaa. Natti qoosaa jirta moo? Dhugaa sitti qoosaan jiru. Sitti muufan iyyaati garuu na gaafachaa hin jirtu. Ishi lamaan yaanu sitti ani maatii nan gaafatanii. Beektaa maal akka ta'e? Koofni na qabaa irraa. Boyfriend kiyya durii natti fakkaata. Fagoodha akkatti anis innis fagoo fagoo jira jechuudha. Baay'ee fagoodhaayyuu. Izaa odumaan inni sanatti siqu, anis oduu isatti siqu, oduu sitti siqu wal jechuun egaa nu jedhe booda innis natti dhufaa tureyyuu. Anis kara isaatti kaachaa tureyyuu. Na akka nama wal yaadeetti beektaa, bataamtu wal yaadne mala akka abjuudha gaalan. Innis na yaadee natti fakkaata, anis isa yaadee natti fakkaata. Baay'ee innis kaatee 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 na hammate jechuudha. Qoqa qoyidha. Dubbii biraan qabdu moo sila akkam? Dubbii biraa miti, abjuu sitti maalidha? Abjuu maal kun? Qiseetidha kun, seexana. Seexana laate malee boyfriend binaa hin jee. Seexana laalte. Eeyyee. Seexana, seexanatu na yaade? Maa inni inni nama bee hanan laale, nama seexanaa miti. Seexana Nama nama laale. fakkaatee sitti mul'achaa jira, qalliin akkanaan jiru mucayyoo. Dibattaate. Ebade. Qalli akkanaa miti. Anuma ani sitti abjuu himee maal jechuudha? Taate maal taate? Abjuu dhabe. Eshi Maal ati boyfriend durii minaa kan jettu. Akkoo boyfriend kiyya durii argee abjuudhaanis hin jedha. Achi booda maal akka uumame illee nan gaafanne bakka wal Eshi maal jechuun dhaga'uun barbaadu garuu akkamitti akkanaan jedha, wanna dabbaarii natti haasoftaa? Maal wanna dabbaareen? Abjuu dhabe. Nan aarsin. Maal si aarsa? Nis bakka. Isaa miti, ana fuulduratti akkamitti boyfriend kee durii akka Bakka dhiisi bachi. Eh? Ati immoo bakka rakkoo qabda dhugaa. Sammuu qabda moo sin akkamu? Bakka dhiisi, dhiisee dhabe. Kun aarsu barbaadde moo maal Maaltu si barbaadde? aarsa? Taane akkamitti boyfriend minaa argata minaa Ati qoy, abjuu gisee ilaaltu natti maal jechuudha? Ani maal jechuudha wanni kuni? No, qoy qoy qoy. Waan shaggaa immoo waan fafeedha. Namni yoo wal hammate waliin argatu si jammara. Namni yoo wal hammate waliin Taane, argatu. Ani inni immoo wal hammannee jira, wal dhungannee jira. Kanaafuu waliin argannu jechuudha bakka kanaafuu ija kanaafuu. Wayi. Taane baay'ee na aarsitee jirta. Ani qoy qoy qoy, ani simmeetii kiyya deemtu ati. Ani sitti nuu mana Maal godhanii bee? Isaan qola dhaggeeffatu malee yoo gadi naqin. Ani wanta sin jedhu sammuu simmeetii kee nan eegafan malee, fedhii kee nan eegafan malee, dubartoota meeqa wajjin irra faaya. Abjuu kennu. Ay, dubartoota mirti mirti faranjoota fakkaata wajjin irra fa garuu Ati geessu- ani maal haadha manaa kiyya, ati ma haadha manaa kiyya eessa si kabajaa si fuulduratti wanna akkanaa kana sitti himu. Ati amma yaada kana waan nutti kaasef. Ati ilaali, dubartoota wajjin baay'ee wajjin rafte riibanii maal nama. Rafee bakka na hammatanii na hammatan. Abjuudhaan Garuu ati akkamitti kana naan jettaa jettaa? Ani bee waan fafeedha moo waan shaggaa jedhee sitti himu. Inaasaan kun bakka abbaa manaa fi abbaa manaa kee kabaji. Eebadee, maal walitti fida kabajuu fi kabaju? Amma ani wasin kabaju jechuudha kana sitti himeef. Eebadee. Ati moo ati qoy qoy, gamna moo wanni sira wanni jedhamte sira. Maal inni inni ishii maal si aarse? Maal aarse? Ani bee abjuudhaan oduu amma dhugaadhaan hamma dhihoo ishii. Maal ta'a? Itaalin ani akka keetitti miti, beelaan dhiira waan Akka keetitti ta'eef abbaa manaa kee fuulduratti yaada akkanaa hin kaasu. Bakka kana bara girgaara kana bara yoo barbaade girgaara kana bara tokko, girgaara tokko, girgaara lamee miti. Hin jedhamu, nama qaamti nama dabbaran. Dabbara miti wajjin rafee minaan seexana wajjin rafte, seexana hammatte, seexana dhaqii xammaqame yoo barbaade. Dhaqii xammaqame yoo barbaade. Akkamitti akkana jettu? Sheemidha kun, haa sheemidha, sheemidha. Abjuudha bee kuni. Haa no, sheemidha kun. Abjuun laalee. Abjuu si jedha, abjuun yeroo ammaa hin jiru, hunduu cubbamaa ta'anii jirra, kun qishatiidha, kun seexana hammattee dhaqii xammaqame. Tsabala Mikaa'elaa dhaqee ofirratti gannaqe. Maal sammuutti na dhufu? Tsabala Mikaa'elaa dhaqee ofirratti gannaqe. Sin jedha, dubartoota baay'ee wajjin rafa garuu ani sitti himu fedhii kee waan hin eeguuf. Maal godhaa dhaqee tan tsabala xammaqame? Ati na aarsu barbaaddu moo sila akkamitti himamu? Baay'ee na aarsaa jirta. Akkam jedhamu bakka gowwaadha moo ati sila akkam? Maal inni inni qoyaa maal si aarse? Maal si Sheemidha bakka hin jedhamu, sheemidha. Ani abjuudhaan laalee dhugaadhaan laa oduu dhugaan argadhee dhungadhee hammadhee oduu sin jedhe maal jechuuf ishee? Ishi qoy. Ani abjuudhaan sin jechaa jira miti? Maa inni inni wanti hundi? Hin qayyiste moo? Jammarratti dubbii akkana dubartoonni tokko tokko xeenanyaa miti fayyaa qabdanii sira qoyi akkuma sitti dhufte taasiftaa. Itaalem. Maal godhunaan jetta bakka bee? Dhiise bee. Bakka abjuun abjuudhaan hafeera bakka abjuu abjuu hin hiikamne ati abjuu kanas naa hiikuun barbaaddu garuu. Abjuu si hiikuu barbaadde. Laal boyfriendii duraanii minaamin jechuudha. Kun si jammaan abjuun ammaa hin jiru. Abjuun hin jiru. Kun qijatiidha bakka. Qijatiidhaan isa laale jechuudha. Qijatiidha waan ta'eef dhaqiitii Qijatii ta'uu baate iddoo kana yaaduu keetiifuu jechuudha dhaqiitii nissaa seenu. Tole guddiyaani maal barbaadee tan laale? Ani barbaadee tan laale? Ani kana sinnisaatti seenu barbaadee tan laale? Itaalem ani jechuudha si kabajuu barbaadee tan malee nama baay'ee laala. Ati laalte ani immoo akka laalte akka har'aayyuu natti himtee beektu anis immoo hin beekuyyuu ani garuu akka keetii miti. Ani kabaja osoo hin ta'in maal jechuudha jedhe sitti himuu barbaade malee waan bira yaadee miti. Yaa Gabriela ko ani immaa dhiise dhugaa kun ati baay'ee nama aarsa. Ani maal akka akka fee godhi baay'ee na aarsa dubbii ammaan booda Itaalem dubbii akkana akkanatti na aarsa jira. Hin jedhamu bakka abbaa manaa kee fuulduratti hin jedhamu kun. Sheemidha. Sir waan nasi kabajuuf moo dubbii akkana kan natti kaasa. Maal jechuu barbaaddeeti? Namoonni nyaata si hojjeteera. Kun guddaadha bakka. Qoy garuu dhuguma aartee ati? No fayyaan qabdu moo silaa? Aaraa aartee bee bakka aartee bee. Ayi sheemidha ani si fuulduratti micoota akka hojii irra rafaa bulee mucayyoo takka hammadhee. Ani rafaa bulee hin jenne. Sukkumaa bulee osoo sin jedhe maal sitti dhaga'ama? Hin jenne hin jenne ani akkasitti. Ani akkasitti. Situ jedhe. Koo isuma Situ jedhe. Ati akkas jettee Please. Ani garuu Yaada akkanaa waan biraa na waan biraa dhugaa naasee sin nan argee inni sanatti kaatee na hammatee ani sitti kaadhee hammadhe sin jedhe malee wajjin bullee maal taane hin jenne ani. Ani abjuudhaan arge sin jedhe bakka. Situ garuu kara biraatti ooftee. No no waan hin dubbii taane kana waan- haasa'uu kee dhufuu kara biraatti haasa'a yaadaa jirtaa jechuudha bakka akkasitti yaadaa jira beela. Dubbii kana yaaduu kee dhufuu kara wanna biraa yaadaa jirta jechuudha bakka si galee. ለማንኛውም homaa gochuun hin danda'amu. Aaruun keetis yaaduma aarte bakka. Ay sheemidha. Abjuunis hin jiru, qijatiinis hin jiru. Abjuun jedhames Sila taanee maaliif dubbii natti kaastee? Abjuun jedhame hamusiin jedhee kun hin jiru jechuudha. Ay, maaliif natti ለማንኛውም kaastee? Piraankii godhamaa jirta. Itaaliin dhugaa jettaa. Inni nama kamiyyuu ilaalle piraankii. Piraankii. Haaraan cabsite mauziidha. Xaamti sheemidha. Ashamaa akkam jirtan hordoftoota keenya. Egaa warreen biyya Roomaaniyaa deemuu barbaadan, biyya Turkii deemuu barbaadan, akkasumas immoo Dubaayii fi Saawudii deemuu barbaadan karaa keessan duwwaa 9 20 17 79 82 haloonaan jedhaatii na dubbisaa WhatsAppii fi Telegramii imo irratti na dubbisaa jechuu barbaadetanii akkasumas immoo warreen meeshaa adda addaa dheengadda waa'ee maashina caacutii isaaniillee jechuudha. Isin dabarseetan jira. So waa'ee isaanii warreen bitachuu barbaadan bakka jirtan isiniif geessuu danda'a. Haloonaan jedha isaanillee akkasumas warreen YouTube channelii bitachuu barbaadan karaa keessatti natti haasa'aa. Egaa beeksisni kana horaa bulaayi. Haqa ammatti garagaltee illee lallaalle garuu qoy maal taate ati? Namni maa akkatti qanyisa maa akkatti aara garuu. Itaaleen maxxantu nama dabbara. Sheemidha kun dhugaa sheemidha bakka. Hin jedhamu dubbii akkan hin jedhamu. Anis fuulduratti amma. Ani dhugaa dubbachuudhaaf abjuudhaa iyyuu hin laalle. Wanti abbaa manaa keetirraa dhoksitu hin jira kan dubbattu hin jira kan dubbanne. Ani abjuu akkanaayyuu argee hin beekus abjuu masirumaan laalu garuu ta'ullee ani piraankii si gochuu barbaade ta'an waan akkana kana haasa'e garuu ati bakka dhuguma sitti fakkaate akka taasifte. Ebade maal jechuun guyyaan akka ta'an gubatte. ለማንኛውም kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube Didaan akkuma argitan kanatti baay'ee aareera garaatti garuu irra hojiirra jira akkuma argitan garagareetu nan laalle. Homaa gochuun hin danda'amu piraankiin kiyya akkam barbaadetti naaf hin taane garuu ta'ullee yaa ta'u warri haaraa taatan subscribe gochuu keessan hin irraanfatinaa like share godhaa ani karaa kootiin baay'een isin hin jaalladha. Bye bye.